በነገራችን ላይ guys, mana viidiyoo kanaan duratti, yaani viidiyoo gabaabduu amma waraabee jechuudha, argitanii kaatanii mana kiraayeffachuu, mana kiraayee barbaaduu deemaa jirra isiniin jedheen ture. Isa manichi nu dhaqne hin taane, baay'ee qoshaashaadha. Kanaaf hamma deebinee hoteelatti galle jechuudha. Hoteela, yaa, hoteela taznaannaa'uudhumaaf dhufne. Bakki nuti jirru immoo kana fakkaataa. Viidiyoo qaata waraabuu dhiisee. Bakki sun baariidha. Nama ayyaanan dhiyeessa. Nama daakuu barbaaduuf achirratti jira jechuudha. Namoota baay'eetu jiru gara sanallee, maashaallah, akkanatti bashannanaa jiru. Warroonni ilmoo qaban achi keessa geessanii wajjiniin fataa jedhu. Nuti immoo as teenyee daawwanna. Abbaan barbaade baay'ee eenyuun iyyuu daakuu ni danda'a, bishaanicha keessa galee. Eenyuun gaafan jedhu, namni hoteela kana kaffalee seenee jechuudha. Innaa akkasii kana fakkaata. Bootichi baay'ee bareeda. Hamma galgalaahuuf jira. Yaani, I think sa'aatii 7 guutuudha, xiqqoo xiqqoo intiniidha. Baay'ee silkiin koo addaan kukkutaa'uuf, silkiidhuma gaarii yaa Rabbi natti biti malee, waman viidiyoo ittiin waraabee waraabee irra gadhiisa. Baay'ee viidiyoon duraa waraabeessa akkuma kana bakka na jala ilmi ilmi jedha, bakka inni itti ilmi ilmi jedhu hin beeku. Anyway, galgala immoo isiniif hin qarratsa, inshallah. Yaani gizee dhihe, I think, kana caalaa bareeda natti fakkaata. Ay, kaleessa argeera, baay'ee bareeda. Wow. Baay'ee bareeda dhugaa dubbachuudhaaf. Tuma ta'ee daqiiqaa muraasa isinii waraabe, bareedaa ture. Gane silkiin koo hin dadarbataa, dakmoota, I think. Yaa Rabbi. Achirra jira laa, wanti laala isiniif dhiyeessaa qabe. Ha, hin bareeda. Dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee bareeda. Maabiraatiin mana isa kanaa amma banamaa jira. Mana kana maabiraatiin isaa booddeen dabalame, baay'ee baay'ee bareeda. Akkaan bareeda, isa kana caala, isa gizee kana amma hammaa kana caalaa baay'ee bareeda. By the way, azaaniin ba'uudhaa fi faxariin ga'uudhaa fi ani faxara qoyii dura mana keessan isin agarsiisa. Inni isaa keessi algichillee akkana miti, garuu yaani baxaxaxeera. Baay'ee bareeda. Kana biteen dhufee fawaakee dietiin jammaree jira. Innaa algaan isaa immoo kana fakkaata.